Jiruu gammachuu yoo feete, hamma Rabbi duniyaa tanarra sii qoode jiruu nagayaa yoo jiraatte, hawaasa keessa jiruu gammachuu, maatii tee keessa jiruu gammachuu, fira kan kee keessa jiruu gammachuu, ummata muslimaa ummata wajjin jiraattu keessatti jiruu gammachuu jiraachuu namni fedhe, qalbiin isaa nagaya ta'uudha. Waa hunda dura nageenyi bakka kanatti. Gaafa bakki kun nagaya si ta'e, maatii tee wajji nagaya qabda, oollaa wajji nagaya qabda, fira wajji nagaya qabda, alaa mana wajjiin nagaya qabda. Hoggasan jiruun tante jiruu gammachuu ta'uu dandeessitu. Kana namni gammaduu fedhe. Namni bakki kun rakkoo qabdu, obboleessa islaamaa, namni ibiddi bakka kana shidame, bakki kun mana daabboo taate, jiruu fedhe keessa yoo keessa raahaa godhuu hin danda'u. Katabi tannaan siima. Jiruu fedhe keessa haa jiraatu, aangoo fedhe irra haa jiraatu, qabeenya fedhe irra haa jiraatu, raahaa godhuu hin danda'u, boqatuus hin danda'u. Kana duuba qalbiin jibbanarraa qulqullii ta'u, histirraa qulqullii ta'u, saafiyan min alghadri, ahdii diigurraa, nama ganurraa, kanarraa lubbuun tantee qulqullii ta'urra wanni bareedaan jiru. Namni qalbii akkanaa argate Rabbi biratti qeebalinsa arkata, nama biratti qeebalinsa arkata. Rabbi ibaadaa isaa laaffisa, gama kheyrii dorgomuu isaa laaffisa. Waan in nama gammachiisu hunda, waan Rabbi biratti darajaa qabu akka inni argatu isaa laaffisa. Kama akhbara bidhalika annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Man afdalu nnaas, yaa ergamaa Rabbi, irra caalan namaa eenyu jeen? Qaala kullu makhmuumi alqalb saduuqi lisaan. Qaaluu yaa rasuula Allah, saduuqi lisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu alqalbi? Qaala huwa attaqiyyu naqiyyu, laa isma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa hasan. Irra caalan namaa eenyu jedhanii Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jennaan, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam cufa nama makhmuumul qalbi, nama qalbiin isaa qulqulliidha, nama arrabni isaa dhugaa dubbatu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jechi lamaan wal qabataadha. Kunii fi kun wal qabataadha, obboleessa islaamaa. Bakki kun yoo badaa ta'e, kanaan yoo bareechaa oolte, diplumaasii waan jedhan afaan kana bareechaa oolte, shari'aa islaamaa keessatti ma'anaan qabu, jiruu duniyaa si fayyaduun ni mala. Rabbi biratti gatiin qabu. Rabbi bira wanni gatii qabu kunii fi asii wal arguu qaba. Waa hunda dura wanni ati irraa dubbattu, wanni arraba kanaan ati calaqqiftu, waan as keessa jiru ta'uu qaba. Jarri lamaan kun faallaa taanaan, akkuma hayaata duniyaa kan namni Rabbii fi nabi hin beeyne hundi itti jiraatu kana taha jiruun gaafa san. Wanni nama muslimaa adda godhu kunii fi kun tokko ta'uudha, obboleessa islaamaa. Uf hin sobnu, uf sobuun bareedaami. Dhugaa as keessa jirtu arrabni dubbatu qaba. An insaanu min waraa'i lisaanihi, ilmi namaa arraba isaa booda jira jedhan. Arraba keetiin si dura jira. Waan ati taate ka himaa deemu kana diimaa gabbiinaa taa'u kan kanaatu si himaa deema. Amma feete dhoysi, waan garaa jiru arrabni hataa jedhan. Afaan keenya ni beeytaami, waan garaa jiru arrabni hata jedhan. Waan ati as keeysee deemtu kana yeroo takka takka lax godhee ala si harkaa baasa. Namni beekaa hokkolu, namni sobaan hokkolu dagatee lafa jeta jedhan. Afaan kana takkaa dhageeyse? Ati amma hokkolli kee yoo hokkola sobaa ta'e, oduma soba hokkoltuu miilli dagatee lafa si jata duuba, li'annahu sobaan hokkolu jirta. Wanni Rabbitti amanan, wanni diin ja'an soban taatu. Wanni diin ja'an soban taatu, qulqullinatti haajama. Haalli jiru immoo waanuma garaan qabne seequu, kofla seeqinsa artificial sani beeytaami jechaa deemuun ni ta'a. Kun soba jedhaniini, kun artificial diiniif hin ta'u. Kun waa bitachuu fi waa gurgurachuu fi maammila harkisuuf ta'uun ni mala, obboleessa islaamaa. Rabbi biraan dhaquun ta'u immoo seeqinsi islaamaa seeqinsa qalbirraa dhufe. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Kanatti amana islaamummaan. Seeqinsi namni obboleessa seequ sadaqaan nuti nuuf diini. Nama birootiif ammoo hujiidha, maammila harkisuudha, namatti fuula toruudha, nama harkisuudha. Naafii siif aqiidaadha. Kun yoo dhugumaan seeqinsi asirraa si ka'e, Rabbi bira sawaabatti hirkatta. Kana obboleessa islaamaa, wanni irra jiraachuu barbaachisu waa hundarra qulqulliin. Akkana jedhanii sahaabaan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam: yaa ergamaa Rabbi, saduuqul lisaan jechuu kana beeynee jirra, makhmuumul qalbii kun hiikaan tun ni dhibdee kam jedhanii? Ka arrabaan dhugaa dubbatu, afaan gizee garii loogni nuti haasofnu yeroo garii kiyya kunuu isin dhibuun ni malatu. Akkana moo kanaafi akkanaa sahaabaa mudate. Yeroo kana makhmuulul qalbi jechuun annaqiyyu taqiyyu, nama Rabbii isaa sodaatu, ka qalbiin isaa qulqulliidha, histii fi waanyoo nama jibburraa qalbiin isaa saafiti jeen Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kana namni nama Rabbi amane keessa Rabbii isaa biratti caalaadha nama kana. Ka kana hundarraa caalu, namni keessi isaa qulqullii tahe, milkii guyyaa qiyaamaa fuula Rabbitti najaa bahuu fi abdii guddaa isaa taha. Najaa bahiinsa guyyaa qiyaamaa, milkii guyyaa fuula Rabbii dhaabbannu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa bakki tun nagaa tahuu wajji walitti hidhe. Namni Rabbi bira najaa bahuu danda'u, namni guyyaa hamaa san milkaa'uu danda'u, nama bakki isa qulqullii taate. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nama qalbii qulqulliin fuula Rabbii dhaabbate malee akka najaan baane. Qalbii shirkirraa qulqullii, kufrirraa qulqullii, bid'arraa qulqullii, jibbannarraa qulqullii, histiirraa qulqullii, riyaa gurra barbaaduu fi faaruu barbaadurraa qulqullii, goggoginarraa qulqullii, macsiyarraa qulqullii. Yaa subhaanallah, nama qalbii tana ba'atee jiru qofaatu Rabbi biratti najaa bahaa jira Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa, wanni irra yaadda'uu qabnu kana, wanni Rabbillee itti kadhachuu qabnu kana. Zaahira kana waa hunda fakkeessuun ni ta'a, ammoo keessi fakkeessuun ta'u. Obboleessa Islaamaa, namatti waa fakkeessuun ni ta'a, Rabbitti fakkeessuun hin ta'u. Duniyaa gubbaa fakkaatanii jiraatuun ni ta'a, aakhiraa fakkaatanii dabruun hin ta'u. Immoo qulqullina keessaa, qulqullina gubbaa, qulqullina qalbii, qulqullina zaahiratti haajama aakhiraa fuula Rabbii dhaabbatuudha. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Faman salima qalbuhu min wasaawis alhiqdi waddaghiinati walbagdaa واتسع صدره للناس ونصح لهم. Namni qalbii isaa qulqullooye, waswaasa histiidha, waswaasa jibbannaa, qomti isaa hawaasaaf bal'atte, nama Rabbitti amaneef, namootaaf qomti isaa bal'oo taate, hunda bakka itti qabu, hunda obboleeyyan isaa bakka kaayatu qaba. Bakki kun samii dachirra bal'oo. Yoo abbaan rakkise immoo hanga qaawa lilmeerra rakkoo beele. Rabbi warra qalbii isaa rakkatte nun taasisu. Bakkitu yoo rakkatte qaawa lilmeerra rakkoo, yoo bal'atte immoo bahaa fi dhiharra bal'oo, hunda namaa as keessaa qabda, as keessa qabachuu dandeessa. Yoo rakkatte immoo qaawa lilmoorra rakkoo taate. Obboleessa Islaamatiif namni nagaa yaade, gubbaan isaa nagaya ta'e, keessis nagaya ta'e, فإنه سيلقى القبول والمحبة عند عامة الناس. Cufa namaa biratti kabajaa, ulfina, jaalala arkatta. Hogga jaalala asii arkate, Rabbi biraa jaalala arkate. Jaalalti namaa sansalanni siidha Rabbi biraa dhufu, asirra uumamuu hin danda'u, Rabbi irraa gad deemti jaalalti. إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل. لا sansalata kan dheeraa. Rabbi hoggaa gabricha tokko jaalat, Jibriilin lallaba: يا جبريلو، إن الله يحب فلانا فأحبه. Jibriilow, Rabbiin abalu ni jaalata, jaaladhu atis. Ajajaa Jibriilin dabran. Jibriil hoggaa jaalat, malaayikaa gad lallaba: yaa malaayikaa Rabbii, Rabbiin abaluu ni jaalata, isinis jaaladhaa jaal. Malaayikaan ni jaalata. San booda jaalalti dachi gannamaa buutii jaa Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sansalanni kun dura ka ofirraa tolchine hariiroo sii fi Rabbii kan jedhu. Nagaya feeta, jaalala feeta, ulfina feeta, kabajaa feeta, sii fi Rabbii kan kee jidduu hariiroo jitu tolfadhu. Jaalala Rabbiin lafa gad sii buusa, maatii kee keessa sii buus, ollaa keetti sii buus, fira jidduu sii buus, hawaasa wajji jiraatu jidduu sii buus. Raabsiin jaalalaa gubbaa gad deemti malee jalaa ol hin deemtu. Rabbi biraa raabsamti. Uf tolchi, hariiroo sii fi Rabbii kan kee jidduu jirtu tolchi, Rabbii kan kee qabadhu, karaa bareedaa deemi. Obboleessa Islaamaa, kanaan milkaa'uu dandeenya. Qooda lubbuudhaa anaaniyyummaa, ana malee, tiyya malee waan jiru ofirraa dhiqi. Kun Rabbi bira naman deemsisu. Jechi kiyya maleen ta'u, adeemsi kiyyammaa dhugaa, ilaalchi kiyyumaa dhugaa, namni hundi zeeroo ana malee. Ee miskiina, wallah, kana ofirraa eegita. Baaba kana keessa yoo deddeeme, namni Muslimaa qalbiin isaa nagaa ta'uu hin dandeessu. Hundi gabricha Rabbii. Ummanni kiyya jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawaasiyya ka asnaanil mishii akka fiixa duguyduudha mushuxa. Ummanni kiyya akkasuma. Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Kanaafuu obboleessa islaamaa, bifa kanaan haa deemnu, karaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam haa qabannu, ajaja Rabbiin Nabi Muhammadii kenne haa qabannu. Jiruu teenya keessatti, oollaa keenya keessatti, hawaasummaa wajji jiraannu keessatti, khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin mallattoo keenya haa ta'u. Ayaanni kun irra namaa dabruu qabadhu, dhiifama namaa godhuun amala kee haa ta'u, wallaalaa jalan laaliin jedha Rabbii Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haalli kuni haala jiruu teenyaa ta'uudha qaba. Luuhii teenya irratti tattaaffii godhuu qabna, karaa shari'a irratti dhoorkuu qabna. Aquulu maa tasma'uun wa astaghfirullaha lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiina min kulli dhanbin wa khatii'a fastaghfiruhu.